Dureen darsii laatanii fi agartee kitaaba juz'ii lammaffaa mata duree alwaqfu walibtidaa jedhu kan walitti hidhata qaburra jirra. Alwaqfu boqonnaa alwaqfu walibtidaa jedhu kanarraa ka alwaqfu jedhu waan waqfii wajji walirra rarra'aa guutuu isaa dubbanneeti turre. Amma kallattiidhaan walibtidaa ka jedhu sanitti dabruu deemnaa jechuudha juz'ii isaa ka lammaffaa. Akkuma Ibnul Jazariinuu dubbatee ture kitaaba isaa Jazarii isaa Jazariyyaa keessatti walaloo isaa jechuudha. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء وهي تقسم إذا جاء أكست أوفا خناف جزئي إسا لما فارد سينوف ديمنا ما تدري خنا جزئي إسا لما فان ابتداء أجتشو ابتداء نخن قصوك أبا جلقبين أكاتا قرآن تجلقب دوخن قصوك أبا gosoota ibtidaa'aa kan qaraatii qur'aanaatiif tahee jira. Anwaa'ul ibtidaa'i bitilaawati al-Qur'aani al-Kariim. Anwaa'ul ibtidaa'i bitilaawati al-Qur'aani al-Kariim. Gosoota jalqabbii qaraatiilee qur'aanaatiif taate. Gosa lama qabdi jalqabbiin ibtidaa'ni kun. Kan ikhtiyaaraatii fi kan ikhtibaaraa qaba. Ittiraaraan qabu jechuun maaliif jennaan amma jalqabuu deemte waan ta'eef waan si dirquuf waan gartee dhiibbaa ittiraara hin qabu jechuun inni akka waqfii sanitti. Ibtidaani gosuma lama qaba. Ikhtiyaariyyii fi ikhtibaariyyii qaba. Ikhtiyaariyyii jechuun kan akkami jennaan kan filannoodhaan ifii teetii jalqabdu sani jechuudha. Kan filannoon jalqabdu kun qoodmee lama qaba. Inni tokkoffaa irratti ibtidaa'un haqiiqii jaaniin. Ibtidaa'un haqiiqiyyiin kun akkami jennaan waqa'a fi awwali tilaawati sawaa'un fi salaati aw ghayriha. Kan argamu jechuudha jalqabbii qaraatii irratti. Jalqabbii qaraatii keessattuu jalqabbii ammumaan tana qaraatii eegaluuf deemtu jechuudha. Hogguma dura dursoo qaraatii ta'e eegaluuf deemtu kan qaraatiin takka isii duran dabrin ammuma qaraatii eegaluuf kan deemtu. Salaata keessatti isaa taatu qaraatii tanii fi muraaja'aa guutuu isaa taatu tanuma akka gatteessee qaraatu isaa taatu ibtidaa'a haqiiqii jechuun tan qaraatiin biraa takka dura hin dabrin jechuudha. Tanuma amma gaddeemtee eegaluuf deemtu tanaani ibtidaa'a haqiiqii jedhan jechuudha. Salaata keessatti isaa taatu aw ghayrihaa. Isiin tun jaa'izii fi ghayru jaa'iz qabdi. Ibtidaa'ni haqiiqiidha kanii fi agartee qaraatiin takka duran dabrin ammuma jalqabuu deemtu kun jaa'izii fi ghayru jaa'iz qaba. Jaa'iz hoggaa jennu taammii jechuu guutuu jechuu. Inni sun yajibu an yakuuna tahuudha qaba kan jaa'iz sun bi'aayatin mustaqillatin bilmacnaa cammaa sabaqaha. Aayata if dandeeysuu taate tan kophaa baatuu taate macnaadhaan waan isii dura dabree jirurraa kan if dandeeysuu taate jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba suuraa faa jechuudha. Suuraan jalqabni suuraa hundinuu macnaa if dandeessuun kan isa duratti hidhaa walitti hin qabneen eegala. Taammii jaa'iz jaamas jalqabbiin suuraa guutuu guututti hundinuu. Walakkaa raahin eegala yoo kattu taate hoo qaraatiin ati irraa eegaltu tun macnaan isii aayata isa duraatii wajjin walitti hidhaa kan tahin jechuudha. Ibtidaa'a haqiiqii jaa'iz jechuun. غير جائز جتون أمو البدء من وسط الموضوع من وسط موضوع يجعل السامع لا يفهم أول الكلام. جلقبودا ولكا موضوع ترى ولكا موضوع سنرى جلقبو يجعل السامع خنقدو ولكا موضوع سنرى جلقبون سن خنقدو نمي تشدق جيفتو قرآن خنا خدقو خنا لا يفهم أول الكلام جلقبي تكاهو ما تدري هاسوني أما درة تريخون مالي جئ خنيفي akkan hubanne isa godhu jechuudha. Kan akkasii sun ghayru jaa'izi hin baqqa'u jechuudha. Kanuma akkaatee bakkuma takkatanii fi ma'anaan isiitii fi dubbiin isii duraa walitti hidhaadhaa. Kanumatti sawaa'un alayhim sawaa'un alayhim anzartahum alayhim eenyu jarri kun sawaa'un alayhim anzartahum lam tunzirhum laa yu'minuun eenyu kan ni baan dubbiin isii dura dabarte jechuudha. Alladhiina kafaruu dura dabarte. Bakki irraa eegaltu ma'anaadhaan tan if dandeessuu tahuudha qabdi jechuudha. Ma'anaadhaan if dandeessuu hin tahin ammoo ibtidaa'a haqiiqiidha hamma gatteesseetuma qaraatii ta'e jalqabuu deemtu keessatti hin baqqa'u ja'a. Ibtidaa'ni agartee lammaffaadhaa qoodmeenii lammaffaadhaa kan ikhtiyaaraa kana keessatti ibtidaa'a idaafiyyii jedhaniin. Ibtidaa'a idaafiyyii jechuun kun kan akkami jennaan taqaddamahu tilaawatun wa waqfun fil majlisi nafsihi. Teessumuma qaraatii muraajacaaf taatuu adii taatuu tanuma biraa taatuu qaraatee qaraatiidhaaf gatteesse tana keessatti qaraatii ta'e tana dura qaraatiin dabartee jirti. ابتداء إضافي جانين قراتيتو درو دبري توري تقدمه تلاوة ووقف قراتيتي دابدي درو تورتي Teessumuma itti jirtu kana keessatti jechuudha. Teessuma qaraatii kanatti dhaabdee jidduutti ammas haareetti itti fufuuf deemta. Ibtidaa'ni itti fufiinsi kee kan lammaffaadhaa sun ibtidaa idaafii jedhama jechuudha. Amma teessee muraaja'aa ufuuf jirtan osuma muraaja'aa fakkiidhaaf yeroo osoo mana fa'aa keessa tahaa muraaja'aa teessee qara'u jirtu osuma qara'u jirtu jidduutti hafuura fudhattee shaayii fa'aa dhuydee haareetti qaraatiif deebi'uu barbaadde. Jalqabbiin ammaa haaree jalqabtu lammaffaadhaa tun ibtidaa'a idaafiidhaa jette jechuudha. Maaliif qaraatii dura dabartee ture teessummatee tana keessatti. Isiin tun akkanaa tun bakka lama qoodamti isiin tunis. Jaa'izii fi ghayru jaa'iz qabdi. Jaa'izii fi ghayru jaa'iz qabdi. Jaa'iz tun bakka sadii qoodamti. Taammun wa kaafin wa hasan ghayru jaa'iz ammoo qabiixi. Cufa isiidhaa gad deemneeti laalla tam ibtidaa'a idaafii tana. Ibtidaa'a haqiiqii dubbannee turre. Albad'u taam بدئين تامي لا ابتداء إضافي خيستي هو البدء بكلمة قرآنية جي جل قبولة جت قرآناتك ليس بينها وبين ما قبلها إسيفي جت إسيدر خنيفهن تهن تعلق الرئيسي وخو هرير والاتهدمون لفظي في معنى اللي نحو البدء بأول السورة ابتداء تامين كثيس أكا جل قبولات جل قب سورات الرّ Suuraan cuftinuu badii taammii haqiiqiidha illee jennee turre. Ta akkasii sun osoo inni fakkeenyaaf idaafuma keessattuu bismillaa irra dhaabdee hafuura fudhattee haareetti eegalu taate guutuu jechuudha. Ibtidaa taam jedhamte jechuudha. Fakkeenyaaf ammas afalaa tadhakkaruun jettee dhaabda. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون جتة hafuura fudhattee dhaabdee jidduutti majlisa kana keessatti haaree qaraatii jalqabuu deemta. Walaqad arsalnaa nuuhan ilaa qawmi. Dubbii haaree asirraa lafaa ka'e jechuudha. Ma'anaan hariiroo ayata dura dabre wajjin hin qabdu. Kanaafuuhi maal taha jechi kun ma'anaadhaanis lafziinis kalimaan tun jecha isii dura dabre wajji hariiroo waan hin qabneef dubbii haareen lafaa ka'u jirtu waan taateef ibtidaani kee asirraa kun ibtidaa taammii jedhama jechuudha. Tanbiih في أول كل سورة من سور القرآن الكريم بدء حقيقي جائز تام دبيري فجن سنيجو جلقبي سورة سورة قرآنات الراتئ هندرتو بدء حقيقي تامي تاتي تنبقاتو جنون سنيتيتو جرا جتو جلقبي سورة شفتنو بدء حقيقي جائز تام يلجتو سوران جلقبا سورة دا هندنو يجو البدء الكافي بدء كافي جنون مو بدء إضافي خيستي سلاهو بدي تامي في كافي في حسن تنقبدو إضافي ملي تاني متي بدء كافي تنجن. البدء الكافي تنجن هو البدء بكلمة قرآنية بينها وبين ما قبلها تعلق معنوي. جلقبيدا جلقبودا إسين جلقبودا جتش قرآناتك بينها وبين ما قبلها إسي في وان إسي درا جروخي جدو تعلق معنوي ولتهد من سي معنى لا خنجيرو لا لفظي خل لفظي خنتهين جتشو. نحو فكينيف إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم جئت دابا فقال الملأ الذين كفروا جئ إيقلوا دندها جتشو. إسين مالي بدئي إضافي بدئي كافي لا جتشو. يصح جلال بان كتاباته فياني تها في البدء الإضافي بدئي إضافي خيس فياني تها كناقل قراتي بدئي إضافي أكمل رادب بني قراتي osuma teessee qaroo jirtu hafuura fudhattee jidduutti itti deebitu jechuudha inni teessuma takka keessatti. Ta'ammar dhufteetuma immoo faqaala al-mala'u alladhiina kafaruu jettee eegaltuu miti. Mala inni dubbachuu jiru kun kami? Malaa qawmii Nuuhi moo qawmii Samuudii moo qawmii Saalih tam addan beeyne jechuudha. Kanaaf akka akkas hin taane qaraatii jalqaba amma dhuftee eegaltu irratti akkanaa kun hin ta'uudha siif mujjira. Garuu qaraatii qaraatee jidduu dhaabdee hafuura fudhattee irraa jalqabu jirtu irratti fayyaani taha jechuudha. Albadul Hasan هو البدء بكلمة قرآنية بينها وبين ما قبلها تعلق لفظي ومعنوي. بدي حسن جتون بدي جت قرآنات وقرتي جت قرآنات وكون جلقبودا إسي في جت إسي درا جدو خل لفظي لا في معنى لأن اللي هريرون جرد. ولا يصح ذلك إلا على رؤوس الآي إذا ابتدأ بها ابتداء إضافيا. فيانتهوجا بدئين حسن كن يوني في جلقبي سورة رت جلقبي آية رت هملي متى آيات الرت يوتي ملي فيانته ابتداء سنوه ابتداء إضافيته راولين جتشو. إذا ابتدأ بها هقا إسيدان جلقبي جلقبي إضافيا جلقبي إضافي لا جتشو. قراتي إسيدرو دبرتتي هريروك أبدي جتشو. Idaafiin tun akkuma dubbanne fakkeenyaaf وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل آية جوخنة وبالليل الراجل قبول أما ابتدائين حسن تيننتن معنى دا في لفظي نس ولتي هريرو قبدي تعلق لفظي في معنى تجرى كما لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة هقا مالي هقاني في بدئين تي بدئي إضافي تاتي جلقبو دنديسا هجتشو كانت يو أمو جلقب دخنه بدئين أتي فياسي فتاتو معنى دافي لفظي دان هقا على رؤوس الآية قفا جتشو متى آيتها قفرت يو تاتي سنو بدئي إضافي خيستي أيوة إسين سدفا خنا فكاتا البدء القبيح بدئين فقدتن تمي البدء القبيح هو البدء بكلمة قرآنية ليس بينها وبين ما قبلها تعلق لفظي ومعنوي جاء في غير رؤوس الآية جلقبي ليسين جتش قرآنا تكررت تنتاتي بينها وبين ما قبلها إسي في جتش إسي دراجدو خنجر تعلق لفظي ولتهد منسي لفظي لا أكسم ومعنوي خم معنات اللي في غير رؤوس الآية متى آياتات الره خنتهن جتش سنو بكي رتي أغرتي جلقبو ديم تقوم متى آياتات الره خنتهن تهو وجه نماس هريرو معنى لا في جتشان اللي خولت هريرو فكين يافسون خانا كمي مثلهم كمثل الذي استوقد نارا أفرو بابتي جدو تايت كشون تجي إيه فلما أضاءت ما حوله جئتم إيه ثم يقف ثم يبتدئ ثم يبدأ فلما أضاءت ما حوله قوني فقط على يجنته أقسم إن الله لا يستحيي جئ إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما يقف ثم يبدأ ما بعوضة فما فوقها انتهوا يجون maal ja'a badi'iidha qaraane jalqabbii jechuudha tan qaraatii qur'aanaatiif taate jalqabbiin qaraatii qur'aanaatiif taate bakka lama jirti tan filannootii fi tan qormaataati ta filannoodhaa tun bakka lama baafamti badi'ii idaafiyyii fi badi'ii haqiiqii jedhamti badi'iin haqiiqiidhaa tan akkami jennaan tan osoo qaraatiin takka isiin duran dabrin ammuma qaraatii jalqabu jechuudha jalqabbii ammuma ka'ee lafaa jalqabu qaraatiin sun salaata keessatti isaa taatu salaata alatti isaa taatu isiin sun hukmii lama qabdi baqqaatuudhaa fi tan hin baqqaane qabdi ta baqqaatu tun tan akkami jennaan qaraatiin ati silaa jalqabuu deemtu sun ma'naan isii tanii fi hariiroon qabne waan isii duraatii wajjii waa takkallee akkasuma jechaanillee lafziinillee jechuudha i'raabaanillee waan isii dura dabrii wajjiin tan hariiroo hin qabne waan takka ta isii duratti walirra ra'aa tan walii hin qabne kallattumaan asirraa tan jalqabdu jechuudha. Ma'anaan isiitiis jecha isii dura dabree wajjin hariiroo if dandeeyaa kan ta'e. Badiin akkasii sun badi'ii haqiiqii keessatti baqqaatuudha jechuudha. Badi'ii jaa'iz taammii jedhamti. Badi'ii haqiiqii keessatti tanii fi hin baqqaane hoo tan akkamii jennaan dhageemami? Ni dhaga'ama. Ayyee. Badi'ii haqiiqii keessatti tan hin hayyamamne jalqabbii qaraatiidha. Hoggaanii fi jalqabuu deemtu qaraatiin ati irraa jalqabuu deemtu tun walakkaa mawduucaatirraa yoo taate haasoo tokko walakkumarraa kan itti fufamu yoo kataatu taate hin baqqa'u maaliif jennaan namicha sirraa dhaggeeffatu san eessa haasawni kun maalirraa haasahu jira hubachuu dhorka waan ta'eef jecha bakka akkasitti hubannoo nama dhaggeeffatu dubbii akka addan baafanne taasiftu sanirraa jalqabuun tan hin baqqaane badi'ii tam keessatti badi'ii haqiiqii keessatti ija inni itti aanu badi'iin qodmeyni lammaffaadha ibtidaa'a idaafiiti ibtidaa'a idaafiin kun kan akkami jennaan qaraatiin teessuma san keessatti isa dura kan dabarte sababa afur baafachuu tahaa dubbiin jidduu seenuudha tahaa mawduucni biraa jidduu seenuudha tahaa qaraatii osoo almuhim osuma qaraatii tana qara'u jiru jidduu dhaabee haareetti itti fufuu barbaade qaraatii itti fufiinsa lammaffaa saniitiitu badi'ii idaafii jedhama jechuudha tan qaraatii fi dhaabbiilleen teessuma takka keessatti isii dura dabarte isiin sun bakka lama baati Tan baqqaatuu fi tan hin baqqaane qabdi. Ta baqqaatu qoodmee sadi qabdi. Taammii fi jaa'izii fi taammii fi kaafii fi hasan qabdi. Taammii jechuun tan akkami jennaan jecha qur'aanaa takkaan jalqabuudha jenne. Tan isiidhaa fi jecha isii dura dabaree jidduu hariiroon macnaadhaanis lafziidhaanis hin jirre. Tan akkasiisan isiirraa jalqabuun bad'ii taammi jedhamti guutuudha. Keessattuu gaafa jalqabbii suuraa kataatu taate guutumaa guututtuu isiin tun bad'ii taammii jaa'iz haqiiqii jedhamti. Takkaffaan ta'a akkasiiti bad'iin taammiin tun. Bad'ii kaafii jechuun ammoo ibtidaanii kaafii jennuun kun jalqabuudha jecha qur'aanaa takkaan. Jecha qur'aanaa tan irraa jalqabnu sanii fi jecha isii boodaa jidduu hariiroon macnaadhaan kan jirtu lafziin kan hin tahin. Isii sunillee irraa jalqabuun irra dhaabdee ni baqqaa jechuudha. Hoggaanii fi agartee itti aansitee jalqabuu deemtu bad'ii tam keessatti bad'ii idaafii keessatti. Garuu kaafiin tun bad'ii haqiiqii keessatti hin hayyamtu jechuu gonkumaahuu. Bad'iin sadeessoodhaa bad'ii hasan jennaan. Bad'iin hasan tun tan akkam jennaan jecha tokko ka qur'aanaatiin jalqabuudha. Jecha sanii fi jecha isaa dura isa dura jiru jidduu macnaadhaa fi lafziidhaanis hariiroon kan jirtu. Isa akkanaa kana hoggaanii fi bad'ii idaafii keessatti jalqabbii aayataatirra matootii aayataatirra yoo katoo taate hayyamamaadha. Garuu bad'ii idaafii osoo hin tahin badii haqiiqii keessatti gonkumaa hin hayyamamu kan gayru jaa'iz jenneen san keessa seena waan taheef. Bad'ii idaafii yookaahuu ibtidaa'un idaafiyyuun kan jedhu kana keessa kan hin baqqaane hoo yookaahuu fokkotaa kan jennuun sun jecha qur'aanaa tokkoon jalqabuudha. Jecha qur'aanaa sunii fi jecha isa dura jiru jidduu hariiroon macnaadhaatii fi lafziidhaatis kan jirtu sanuu mataa aayataarra kan tahin walakkaa aayataarra faa taha. Gaafa akkanaa kanallee hin baqqa'u fokkotaadha waan taheef jecha. Bad'ii idaafiyyii keessattis bad'ii haqiiqii keessattis kan akkanaa kun hin boqqa'u. Walakkaa aayataatirraa kan sanuu macnaa fi lafziidhaanis walitti hidhaa jiru akkanuma fuutee jalqabuun hin tahu jechuudha. Ol deebitee jalarraa aayata maxxansitee oofta malee. Akka waliigalaatti insha Allah wanni ibtidaa'ii ibtidaa'a ikhtiyaariyyi jedhamu kana fakkaata. Insha Allah har'a asumarra bullaa ibtidaa'a ikhtibaaraa yookaan akkamit jalqabda siin jedhan taatu taate qormaatamtee akkaataa kamii kan jiru darsii itti aantu keessatti itti fufna. Har'aaf asumarra bullaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa ashaabihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.